Sena dinkol sena ormoto kandira dalada guddati kada isin jalanna gammachun garte jalala tan garte yero mara tadum kamni sin jalachu kay sin gamman sanifu maltu garte ormotana yo ummata babbada kan garte yo jalahafan akka garte duran dubanne buti garte yo jeftelafa Bufte biye nyate khati namni wa balle suraf yerohunda rakonka namni tokko wa me ka balle sudande akad nyetille lubuti yetanam base fe do ajese fe do kan fa de gode an warte wo mahamtun dalaga yonje na laftu tanaf ummata garte mafia gruppi han la fatif amma namoonni gari samaaliif gartee waan akkanaatana gartee narraa himi wanni barga qaleessa maarii taate yaani warra haasawan akka haasawa san barbaaddu san takka takka walitti himnaa waan beenuufi waan dhageenye waan qabanne san hunda saniifuu baga nagayaan dhuftan ummanni oromoodha kan keessaafi ka alaatiillee xiqqaa guddaan jaalalti onni irraa bukkaate isinaa geessu tapha kana waliin dhaggeeffanneeti karaa ijoo dubbii deemna jechuudha deeyikaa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 
Waqiyyo teenya demna oromoto ammalle irra deebi'eetiin assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu kanneen taate muslima kiristaana waaqeffata hundi keessanu jaalala oromummaa tan onni irraa buqqitu tan lafeedhaan gartee uumamte tan gogaanii fi lafeen takkaa tan uumni keessaa takkaa san isin jaalan ta'eef goggoodhaa osoo hin ta'in hunda keessanu abba kiristaana ta'e abba islaama ta'e abba waaqeffataa ta'e dhuwaa teenya warri oromummaa san kaan ammoo burjaajessummaa fi waanjoo gabrummaa tana gartee waqtaan ati ofirraa hin dhiibeettu sitti gad dhiibuun isaanii beekama. Sanirraa hoo arrama ta'uu dureen kiyya abaa'oon jira. Tana abaa'oon ni jira warreen jettan natti hima takka takka naa barreessa. Dhukkee walitti kaafnaga. Warri hin jirtu jettan lama lama naa barreessa. Akkaataatti jirtu akkaataa hin jirre sanirraa haasa'uu deema. Qabatamaan. Abaa'oon ni jira warri jettan takka takka naa barreessa. Warri hin jiru jettan lama lama naa barreessa. Akkaataatti jiru akkaataa hin jirre sanirraa hin haasa'uu deema. Dhugaa walitti himna mokkam. Maa wal sossobna. Karaan sobaan dabran. Deebi'an nama dhiba. Shaneen fi maafiyaa gruuppiin sobaan karaa qaxxaamurtee ilaa eeltiraa seente. Akkaataa Oromiyaa keessatti ta'e itti deebitu hin jiru. Saniifuu sobaan kutte silaa dhugaan qaxxaamurtee ilaasa achi jiraattee deebi'an siitilleen dhugumata. Saniifuu akkaataa itti dabraniitu. Kijibaan dabraniini akkaataa itti deebi'an san hin qaban. Ala kana ta'aniituma dayustittii fi dayusticha tokko tokko dammeeffachaa jiruu isaanii ooffachuu yoo Oromoon gartee waa xiqqoo marxoo isii takkaa kofoo isii hidhattee waraansillee hidhachuu eegaltu isaan warra waraansillee ilkee irraa darbee takkaa marxoo san hidhaa ati hidhatte san sirraa hiikee akka qullaa deemtu uummata keessatti. Hawaasa sablammoota keessatti akkasi godhan san. Saniifuu irra guddaan keessan gartee nama ni jira takka takka na barreesse hin agarree laangaa ammaa saniifuu lama lama barreesse irra guddaan keessan waan dhugaa dubbachuun tan. Abaa'oon tun waan nyaatan immoo waan gara galli kamsan immoo waan udaanan immoo waan gartee. Wujjootti waa uffatan immoo maal? Abaa'oo ABO'n maal? Abaa'oon ABO'n waan nama fixaati moo waan nama sodaachisaati moo waan kookoo ijoollee gartee waqta akka bofaa laastikaa takkaa waan akka aaroo laastikaadhaa waqta gartee guyyaa tokko akka nasiibaa aaroo takkaa bofni nama kana idde laastika gootee yoo itti fidde ni sodaata waan ajaa'ibaati. Raajira tunis ni sodaate yoo ablee qabaate si duruu gamaa kookoo garte kookoo ijoolleen sodaachisan takka abo kookoo jira as bakka tana laal kookoo ABO'n kookoo Oromoon sobuudhaaf kaayee yoo taatan malee kan amma jiru. Abaa'oon dur jirtu kakka jaarraa kakka waaqoo kakka taaddasaa birruu kakka nadii gammadaa hundi jajjaboon san yes abaa'oodha. Ka ammaa kun ammoo ABO'n qubee yoo taate qofa
tanjirtu addi bilisumma oromo yokan a ba oja tiya musan ummata miliyena shantam kessa qomasani kessa girti warren da yusafi da yusiti warren garte mafia group kana e bi osan akata tikhamni kanif namoni gari nidama la ta abone le cholatati la ta firomashoi enyu la ta ararso enyu tikhatana noni la umata kana no makan selle qabachuni barbachisu isan nillen qaban abon mal akasena ummata oromotitti ummata miliyena shantam kesat askesa yirti qeyron abawda qeyron jirtutun abawmiti qeyron amale duga walittim ammo kara abawon demte demu jirani gana rasalillen abawon hidanno fi warana tigree fi eltra bakkatakkatti waan sabaasab lammoota oromoo akkasi sodaachise san gaafa san abaa'oo guutuu taan amma abaa'oo miti isaan qeyroodha male wa onnee ummata saniitiitu keessaa danfa bakka san hin geenye bakka gartee nadii gammadaa bakka jaarraa abbaa gadaa bakka waaqoo guutuudha hin geenye qeyroon gizen genye senin jokara he bakka hidan notti bakka dinitti garte bakka fete gaudan desu in genye nagyan mormocha jan qeyro la maka aja eba bafatan qeyro gana matillen durillen majirti gafa jarra abba gada sanillen san jechi aba ojo kun kanitti nagadu dema kun aba ode sirti Abon el tratun garte maltun tu mafia grupi el trat hai ma fro ma jo ni abon ya in kan fatani wat kolle akam mate abon el tra girti yatan gurra gagan kol galu gana abon girtu dumatan kagana garte akabakasani devsan warrento qeyro keessaa ta'e ummata keessaa ta'e gaafa bakka san deebi'a yes full abaa'o abbaan fadhe qabsoo bakka sanitti fedhu maqaa fadhe yoo qabaate maqaa fadhe yoo jijjiirrate abaa'oon kaleessa ummata gartee diinni akkasin lafa cabala godhe si sodaachisu san saba sablammoota hundaan ka sodaatamtu san ka gartee addi bittinneessaan xayyaaraa keessaa bee eltira galche keessaa bee san ummata abaa'oon san ni jirti duwaamba san wal gaafannaa eessa jirti me hin jirtu namni abaa'oon ni jirti yettan wallaahi billaahi ni kijibdan abaa'oon jechuun abaa'oo kaleessa tanuti ijoollummaadhaan akkasit beeynu san ta nam diddamin kambi waraana dhaqani haba ammasuu gootee diina biraa beeytu san beeyna tan sodaa keessa tigreen kambii taa'uu diddeeti ummata keessatti manneen gurguddaa ummataa laallatanii bakka san keessatti yoo ummata kana keessa jiraanne asin dhufani ummata kana wajjin sababaa ummataa kana wajjin nuun fixan jattee tigree sodaattee ummata keessa galuu turte tana beela nuti idaawaa kaambii taa'u diddee kaambii sodaadhaaf waan ajaa'iba isinitti ta'urra joollummaa kiyyaan hin beeka manneen gurguddaa nama qabu laallattee bakka gartee gandii itti gartee itti akkana manneen itti walitti cufamu kana sarkilii faati lama kana keessa faa mana tokko dirqiidhaan sanuu tolaan osoo hin ta'in achitti qubatanii nyaatanii dhuganii asitti ummataa wajjin nuun fixanii beekanii abaa'oon san tan nama soddom shantam dheeytee kaambii dirratti haftee ililchitee keessaa bookiftee alaabaa asittillee gad dhaabbattee ripheelolaan tokko bakka takkan taa'u biyya keessa
bakka cabsen taawan gagartee mootummaa guddoo gonfatu takkatti barbadeessee alaabaa isaa gad dhaabbatee biraa hogguusuma kutee jechuudha. San tana ta tiiticha laa udaan irraan kaan hin taane tana ummata tiiticha rabbiin gartee eenyu kanallee wanni gurbaa ababa garasuudha. Ummanni Oromoodhaa kanniisaa fi tiiticha boohee gargar baafatee wallaalee jedhe. Ummanni Oromoodhaa ammoo baratee alhamdulillah duraan akkas turte. Tiitichi dalagaasaa bakka dhukkubaa malee hin dhaabbatu. Bakka badii malee hin dhaabbatu. Ummanni kun tiiticha udaan gubbaarraati. Ummanni abaa'oo feekallee jechuun isaaniif qaanyiidha. Shaneelleen isaanii jechuun qaanyiidha. Tun maafiyaa gurup ummata maafiyoota akkaataa maallaqa ummata Oromoorra karaa gartee gurra loonii yookaan harma loonii kana karaa laaffatu kanatti warreen ittitee maxxanee ilmuu barbaadu. Sanuu bakka jajjabduu akkuma shilmii yookaan silmii kan jettu Oromoon bakka san deemanii bakka karaa gartee kofolonii kana karaa laaffattuuf kana karaa kana warra ilmachuu danda'u fadhu ummanni kun. Ummanni kun maafiyaa gurupii malee ummata gartee shaneelleen bakka hin guutamtuuf. Ummata Oromoo yoo tokko taate dhiiga uzaana dhiiga waan ajaa'ibsiinii toggaastir keessatti dhiiga ittinanii dhiiga buusan. Ummata kana ummata qabban qabban Oromoo yoo waaqayyo samaaltu deemu jira haadha keessanii deemu jira isin ummata kana dayyuusichaa fi dayyuusittiin ammoo Oromoo qulqulluu warreen ta'e Oromoon qulqulluu dayyuusicha kan ta'e Oromtittiin qulqulluun dayyuusittii tattaata. Yoo gowwaa taate malee wallaahi billaahi jalatti nafa. Oromoon achi keessa jirtu Oromoo waliin laaqamtee shanyii abbuu torba wal keessa laaqamtee jirtuudha. Mee tokko tokkotti qoradhaa ummata kana. Ummata adda bittinneessitu maafiyaa gurup an adda bittinneessitu shanee dhiise ma booda. Adda bittinneessitu maafiyaa gurup kana jala deemu. Ummanni kun tokko tokko isaanii bakka isaan jiran qoradha. Yoo Oromoo laaqqiin ta'in. Oromoon qulqulluudhaa kan keessa jiru kan gawwaamee jiru. Gawwaa abba fadhee fe'ata. Abba fadhee ergata. Abba fadheetu kootu jee mataa keessa dhahee achi garagalee jira. Deemu waan san godhee jira. San qofa Oromoon jalatti hafte. Oromoon taan tan waliin laaqqiidhaa ni gawwooman malee bakka silaa humniti jirtu jiraachuu qaban. Humna giseen isin jiru baruufillee. Arra shanyiidhaan waliin laaqamtee ummata kana keessa jiraannaan baru maalummaan kee akka haadaamiin ummanni Oromoo si ijaaru keessaa fi alatti beekachuu qabda. Waan dalagu jirtuutu hojii badduudha. Wanni gartee adda bittinneessitu maafiyaa gurup ummanni kun ummata kana tanaaf abaa'oon hin jirtu. Abaa'oon jirtu seenaa ummata Oromoo kan lubbuudhaan jiru namu tokko tokko mataa isaa keessa qoma isaa keessa jirti. Dhumatti. Abaa'oon qeerroodha. Abaa'oon ummata miliyoona 50 kana miti jiddan Oromoo. Miliyoona 50. Abaa'oo jechuun abaa'oo gartee Tigreenii fi sabaasaf lammoonni Itoophiyaa guutuu sodaachuu ture isaan. Wari. Maa walitti jiddan? Eenyu? Caalaa ilmootu meenya. Mucaan haasawaasaa namaan dhaggeeffadhu namaan akka hin jaalladhu. Abaa'oon ni jirti. Abaa'oon gartee caalaa asumaan. Dhaamsa kana dhaggeeffadhu. Abbaa fadhe. Haadha tiye yoo taate hanga waliin deemnu waliin deemne. Abbaa kiyya yoo ta'e hanga waliin deemnu waliin deemne. Gaafa ati na duubaa hiikkatte.
awarra sirrai kate sirra bo sanrai si wajin tar kafar ha dati ya ke ba ke yaw jinile yogar te ugan ila bakkan nuge se walin nuge se akuma fe tatu e dokumenti jala tigizen garte gurgudda du bistu ele mo cha e chala ele mo da dokumenti da ida arkade adunya ra kasin nu beiti obale sahiya inda yusomin na da gefat da yusantain akana bata ko da yusant da yusantain life is tima abba fak nam to ko si soda do e garabbi to kichafi safu oromo tifi jala oromo yo ta tefi duga oromo ko ni soda da da yusantain chala elmo adunya aba o beiti iwara ka de la khani i kitaba ra khani kay sal ka bani bakum da ke tan ngarte na mandu bise mari wani ati dubiste wani ati garte mangud wani dubis dubis mo amo garte aba o male wanta kam beitu adunya no bale sakhi jena ma hum naqabu arraqati arranta na wali qabamte bakata kam media na dunya tala sido wa dara kutu egalan amma do fani oso ati inkara ne la gulufa kam tu dura dakan kam tu tu garte bakasan dura wa wa godan kam tu garte firuma dafne kam jabe fanna bakata na tar fide si duftu adunya yo ati garte hum na qabatin he abao tu waraka jale jira kitab sanjala kabao jira gurgudaun da abao garte gizan dubiso abao malen beitu abao jira njira warakarra wani si kata wansan akka qabso bira oromo ningagge fanne koko da jani akka atilam shoite manate isuraf tanafa ci sitan abao na majirtu hi tan garte abao garte makara afkayan tun tan ummato oromo akkan qabso ne gadiani taanin tun gurai sin chalaw oromo damaku qabdan fed abba fan fan makare kam biye kay sa so sout ummani oromo yero milieni shan tam jala hordof abu ma fan oromo fim baka bo janna makafa de bafate kana mo aba o bichasan makai e biosan ummato oromo kan gadiani hidani baka ta kan tintesa kan mallas hi enyu dadio de opinion da incha sifaku kalam kalai ka sifaku wistu incha tu khajo san opido le yo fa qamtan kaysi se kaysan abao yo khan onat wanni je san umma garte mandi gar garte gamochu timulla ta waqta jonsa la ka opido tin le abao da marreda jinnida sanimiti nama qul qulum minan la oromumma te cimte ka du abao da warresa ammo santo da sin sodachi sura kokko to asjira kan abao josan koko kan din su suda ki su de man san akat qabso timnisa qabso kara biratin fadu makabiratin fadu wa fadem hum na hingone tasin gadjeni sin ta ujira ya da justi chafi da justi tim garte shane jala haftelen ka kalbin sa wa